شغالتي دائما تكلم مع زوجي. هذا والله ما دام قالت لي حبيبتي، انت اللي عودتيه تكلم زوجك، انت اللي اليوم سنخبر من ثلاثة جنسيات، أولا من الخدامة، والثاني من المدام، وأخيرا من بابا، يعني من كفيل. هذا بنت الإثيوبيا، اسمي يسمى منى نظيف، يعيش في السعودية. يعني سأخبرت من هذه الموضوع وبحركة خطيرة. يلا سنسمع هذا الفيديو، بعدين نرجع إلى الموضوع. مع السلامة. شغالتي دائما تتكلم مع زوجي. هذا والله ما دام قالت لي حبيبتي، انت اللي عودتيه تكلم زوجك، انت اللي غلطانه. شوفوا، اسمعوني زين، انت اللي غلطانه عودتيه. كان اول ما جيت ما كلمت زوجك. مثلا لما اخلص الغراض، انا لي 12 سنه في البلد هذه واعرفكم، اخلص الغراض تقولين روحي قولي بابا. مو لازم شغاله تروح تعلم بابا اغراض خلص ولا ما خلص. انت علميه. مثلا خلي الشغاله تعلمك اشياء اللي ناقصه في البيت، وانت علمي زوجك. انت اكتبي له، خلي يجيب. تقولين روحي علمي بابا، روحي سوي هذه، روحي قولي بابا. وش دخلها هي؟ مو لازم تكلم زوجك، وانت ما هذا البيت، وانت المدام، انت الرئيس، انت راعي البيت. مو لازم تكلم ولادك، مو لازم تكلم زوجك، مو لازم تكلم اي واحد الا انت. مو يعني ولدك يسالف معها، زوجك يسالف معها، بنات يسالف معها. خليه تركز على شغله بس. شوفوا بعدكم كمان، مثلا هي في المطبخ تسوي شيء، تطبخ، تنادي في الصالة: يا ميري، يا سميرة، تعالي. لما تجي شغالة شيء بسيط، تقول جيبيني موية. حبيبتي، ولادك صغار قدامك، قولي جيبيني موية. حتى مو صغار، اللي كبير قدامك. مو لازم تنادي شغالة في المطبخ يا في الحوش، هي تغسل حوش، يا أما تكوي فوق الملابس، تنادينا ليه؟ ولادك اللي قدامك، ليش جبتي من الدنيا؟ عشان يخدمونكم، صح؟ خلاص، ما دام شغالة مشغولة، خلي يجيبونك، خلي يسوولك، عادي، ما فيها شيء. بس إلا الشغالة، أولادي كلهم جالسين على جوال، بناتي جالسين على جوال، تنادي شغالة اللي فوق اللي تكوي ملابس: يا ميري، يا سميرة، تعالي. لما تجي شغالة تركت شغلها، طفت الكواية، تجي تجري، تجي هنا: يا عمة تجيبيني هذا، يا عمة تجيبيني هذا. أشياء بسيطة هذه تقدرين قومي خدي، ما تقدرين طلبي عيالك. خلي تركز على شغله. تبي تجننيني زي كذا والله يا العظيم. مدام، احذر بعدكم حتى زوجتك موية وشبابتك أحد على حتى أولادك خدامة. تسأل لازم أن البلاي تكون ستيشن. بيني يا وبين سميرة، جيبيني موية. زوجتي وبين خدامة علموا عيالكم. يعني خليه تقوم تاخذ. حجاب. الطفل هذا اللي هذا عمره حجاب، مو 6 سنة، ملابس، 7 مو سنة، 8 حديد، سنة، مو يقدر ياخذ موية، يقدر يعني يجيب أي أي شيء في حاجة، الثلاجة. ولكن مو لازم أنت يطلب الشغالة لازم اللي أن فوق يكون وسط 3 هذا دور، ممكن تنظف، بين ممكن زوجتي تكنس، وبين ممكن خدامة. تسوي شيء. لازم. مو لازم كل يوم. يناديه من فوق، مو لازم. هي ممكن تغسل حوش. يعني قبل waan مرة bunaan dubbataa jirtu رحت kun الواحدة ajandaa idil addunyaa ta'eera. بنتها Jechuun عمرها 11 ajandaa سنة idil كده addunyaa ta'eera. Isin waa دلعت xiqqoo siin أمها. laaffifteetuma. تربيها زين، حلو، مو تدلعون شغالتي عيالكم، مو دائما كويس دلع زي هذه. أنا ستخبر بغسل حوش. دائما جات عندي، تتكلم جات مع قالت لي زوجي. تعالي ماما تبيكي. يلا. لما طفيت المويه كوني. وكنت أغسل حوش، رحت عندها. تتكلم شيء jechuun kun بسيط. hiika biraa qaba. Xiyyaan yoo isin agarsiise hiika biraa qaba. Kalaamni sun kalaama maaliiti? Waan akkamiiti qaba? Asirratti immoo ijoolleen keenya hedduu barumsa irraa fudhatan jedhee yaada. وما أخذت حليب شاي. Munaa هذه kana تودي hordofaa ام الصب isin fayyaddi. الشاي. Waa شاي hedduu irraa عندهم bartan, تصب waa المجلس. hedduu. Fakkeenyaaf هذا مو غلط. wantoota هذا akka غلط. haala jireenya biyya ormaa أشياء بسيطة، قوموا seera اخدموا hojjetaa نفسكم. مو يعني hojjechiisaa كل شيء على dhaggeeffadhame. الشغالة. الشغالة هذه تتعب زيك، يعني شغالة مو فيش كهرباء هذه، طفي شغلي، طفي شغلي، لا، مو على كيفك. أشياء بسيطة قومي خذي، مثلا مثل اطبخيني، سويني هذا، عادي، شيء بسيطة مثل موية، مثل هذه قومي خذي. انتي عندك رجل يا أخي، أعوذ بالله. تعلمك أشياء اللي ناقصة في البيت، وأنتي علمي زوجك، أنتي اكتبي له، خلي يجيب. تقولي روحي علمي بابا، روحي سوي هذه، روحي قولي بابا. وش دخلها هي؟ يا خدام لا ترسلي خدامة إلى بابا، بابا بعدين تروش على طول، انتبه يا ابن حلال. As keessatti kaawwan isin beekuu qabdan, yaa jara keenya, hedduu shamarri keenya xiinsammuun isii bakki isin itti miidhame asi. Hedduun isin bakki isin itti qalbii dhabde asi. Wanti kun rakkoo shamarra geessisu. Shamarri yeroo sanaaf garuu gammachuu gammaduu dandeessi. Haala inni itti wajjiniin ture sana mana gurgaa keessa alaa kulli haal simmeetiin si waan irraa ba'uuf waan zayitii janji gootuuf. Waan zayitii change gootuuf yeroo sana itti tolullee garuu namni sun booda rakkoo xiinsammuutiin qabamuu ni mala. Haraara waan akkasiitiin suusii waan akkasii qabamuu mala booda jaarsaa wajjiniin jiraachuun ni ulfaata jedhetan egaa namoonni hedduun doktoroonni hedduun waan akkasii kana hin barsiisan. Shamarroonni keenya biyya arabaa jirtan waan akkasii irratti خلاص مدام شغالة مشغولة خلي يجيبونك خلي يسووا لك عادي ما في rakkoo شيء. Isinirra ga'a بس rakkoo أين maatii keessan irra الشغالة؟ ga'a أولادي booda كلهم جالسين jireenya على keessan جوال keessatti rakkoo بنات hamaatu جالسين ga'a على maaliif جوال تنادي شغالة اللي فوق اللي تكوي rukuttaan ملابس يا qaama ميري يا saalaa baay'ee سميرة takka تعالي miidhaadha لما تجي maaliif شغالة namni تركت tokko namuma شغلها tokko wajjin طفت jiraachuudha الكواية keessattuu تجي shamarri dhiirri nama تجي garaagaraatu تجري wajjin jiraachuu تجي danda'a هنا shamarri يا أما namuma tokko تجيبيني wajjin هذا يا jiraachuun أما hormoonii جيبيني isii هذا jijjiiruun أشياء gaarii miti بسيطة هذه bishaan garaagaraa jijjiiruun illee gaarii miti تقدرين amma قومي fakkeenyaaf خذي ijoollee ما akka تقدرين تضربي dhageenyetti عيالك yeroo gariis ijaazaa خلي abbootii تركز على dhiira شغلها biraatii fi تبي dhiiruma تجننيني Oromootiif زي كذا akkasumattis والله mana keessatti العظيم abbaanis wajjinumaan fayyadamaa بعدكم حتى shabaabonni هم لا garaagaraas أحد itti أحد fayyadaman. يجيب حتى Isiin haala أولادك sana irratti wanni isin جلسة xiyyeeffattee البلاي ستيشن jirtu ulfaa'uu يا dhabuu qofa. سميرة Mala ulfa جيبي لي ittisuu مويه qofa fayyadamti. Kun immoo rakkoo ta'a علموا booda. عيالكم خليه تقوم تاخذ Inumaayyuu dahuun الطفل furmaata هذا wayiiti. اللي عمره Yoo 6 ilmoo سنة 7 argatanii سنة dahan 8 furmaata سنة wayiiti. Maal jedhu يقدر ياخذ مويه namaatii fi يقدر يجيب kana أي شيء kanaaf في yoo sodaatan الثلاجة malee مو لازم يطلب ilmoo الشغالة اللي فوق argachuun it is 3 دور ممكن normal. تنظف ممكن Maaliif تكنس fayyaa ممكن keetiif ممكن gaariidha. تسوي شيء مو لازم Garuu يناديه kiniina من فوق مو garaagaraa لازم gosoota هي garaagaraa ممكن تغسل fayyadamtee حوش booda sammuu kan kee قبل tuqamuurra yeroo مرة kamuu رحت عند واحدة namoonni wantoota بنتها mala عمرها ittisa 11 da'umsaa hin سنة كده fayyadamne dhiiraa دلعتها wajjiniin hin أمها akka fedhan yoo ta'e تربيها زين حلو hin مو eeyyaman. تدلعون Hin du'u malee hin عيالكم eeyyaman. مو Kan كويس eeyyamtu دلع kamuu زي هذه mala ittisa أنا ulfaa بغسل fayyadamteetti حوش malli ittisa ulfaa immoo جات miidhaa isin جات irratti عندي qaqqabsiisaa jechuu barbaada. جات قالت لي Keessattuu yeroo تعالي ammaa ماما kanatti birrii تبيك bartee ijoolleen keenya karaa لما makkaa kanaa gara طفيت Riyaad kanatti المويه وكنت أغسل araboota حوش راحت garaagaraatii wajjiniin عندها شيء riileeshinshiippii بسيط qabdi. قالت Xiinsammuun keessaniin لي miidhamaa booda بنتي wanni kun amala تبي isinitti ta'a. حليب شاي Rakkoo في keessa الدولاب galtanii حليب شاي rakkoon في kun immoo kan قدام عيوني jammaru dura تعرف مكانه abbuma جات madaamii نادتني irraa raatiba kee irratti وما 200 أخذت dabalee حليب raatiba شاي kee irratti هذه 300 تودي عند dabalee أم si تصب wajjiniin لها hariiroo شاي akkasii شاي riileeshinshiippii عندهم akkasii في المجلس mallatteessa هذا مو booda غلط ati miidhaa هذا guddaa keessa غلط galtaa rakkoo أشياء xiinsammuu بسيطة rakkoo قوموا fayyaa اخدموا rakkoo qaama نفسكم مو saalaa يعني كل شيء على kana kanatu الشغالة sirratti argama الشغالة booda هذه jechuudha. تتعب زيك يعني As شغالة keessatti مو egaa wanni فيش isin فيش beekuu qabdan كهرباء هذه kabajamtootaaf jaalatamtoota طفي keenyaa شغلي waan طفي mucaan kun وشغلي barsiisaa لا مو jirtu على waan gaariidha. كيفك Tokkoffaa irratti isiin أشياء بسيطة gama قومي خذي keessanis مثلا gama مثل kaddamaas gama اطبخي madaamis سوي osoo hin لي هذا taane bakka عادي rakkoon jiru شيء ijatti بسيطة himtee مثل موية مثل hundumarraa هذه dubbataa jirti. قومي Isiin gaa خذي waan kana أنتي dubbachuudhaaf عندك aarsaa رجل guddaa kaffalaa jirti يا isinii jecha. أخي Garuu أعوذ ijoolleen Oromoo بالله hedduun isaanii jala deemanii arrabsan. Arrabsoo hin barbaachisu bakka tanaatti. Bakka tanaatti dhaggeeffattee hojii tolchuudha. Araboonni hedduun wallaahi sadaqte, wallaahi saddaqte, wallaahi kida, wallaahi sadaqti, sadaqti, sadaqti jedha. Komentiin guutuun yoon komentii sana isinii baase dhugaa dubbatte, dhugaa dubbatte, dhugaa dubbatte jedhaniin. Garuu ijoolleen keenya immoo ni agartee yeroo jara akka jaanu baatiriitti qabdee fi wajjiniin turtee minaamin minaamin jettan laa wama jiru dubbatte wama qabatamaa wama hawaasa keessatti mul'atudha.